Khamsatun namoonni 5 min ashraafi Qureeshin warra gurguddaa Qureeshoota irraa ka ta'ani walii galanii fanaqadu sahiifata waraqaa itti walii galteen godhamee akka jara kanatti nyaanni tokko akka itti hin gurguramne soorata akka hin arganne dhugaatii akka hin arganne jedhamee waraqaan barreeffamee kaabaa keessa وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii keenya kanaan boqonnaa 29ffaa irra geenyee jirra. Innis immoo kuruujuun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min alhisaari jedha. Ergamaan Rabbii marfamuu irraa ba'uu jechuudha kan tabba Makkaa jalatti yookaan immoo tabba gidduutti dhiibuu Makkaa keessatti kan inni marfamee ture achirraa ba'uu isaa dubbannaa jechuudha. Kunilleen qabxii afur of jalaa qaba. Fi sanati al-caashirati minan nubuwwati nabiyyummaa irraa waggaa 10ffaa keessatti ittafaqa walii galan khamsatun namoonni 5 min ashraafi Qureeshin warra gurguddaa Qureeshoota irraa ka ta'ani walii galanii fanaqadu sahiifata waraqaa itti walii galteen godhamee akka jara kanatti nyaanni tokko akka itti hin gurguramne soorata akka hin arganne dhugaatii akka hin arganne jedhamee waraqaan barreeffamee kaabaa keessa fannifame sana diiguu irratti walii galan. Taqriira gadi fuudhee maal jedha? Wakaana ni ta'e awwala man takallama durri nama dubbatee minhum jararraa Zuhayr nama jedhamudha. Warruma silaa gaafa duraa marfamuu irratti walii gale keessaa. Faqaala ni jedhe Zuhayr kun yaa ahla Makkata yaa warra Makkaa jedhe. Ana akulu xa'aama hay sila nuti nyaata ni nyaanna wanalbasu siyaaba uffata ni uffanna wabanuu Haashim haala baniin Haashimii fi walmuxxalib baniin Muxxalib halakaa hala du'aa jiranuun laa yabiicuuna kan hin bitanne haala ta'aniin yookaan immoo laa yabiicuuna kan hin gurguranne haala ta'aniin walaa yabtaa'uuna bitachuullee kan hin dandeenye haala ta'aniin nuti akkamiin nyaannee dhugnamee jarri haala kana keessa jiru wallaahi rabbittiin kakadhaa jedhe laa aquudu ani hin taa'u hattaa tashaqqaqa hattaa tashukka haazihi sahiifatu waraqattiin walii galtee barreeffamtee fannifamte sun hanga cittutti hanga kukkutamtutti jedhe. Azzaalimati waraqaan azzaalimati waraqaan ka zulmii sun karoorroo sun alqaaxi'ati siin firooma kuttuu taate sun jedhee dubbate jechuudha Zuhayr kun. Fa'ayyada qawlahu jecha isaa irra deebi'ee jabeesse al-arba'atul baaquuna namoonni shanan namoonni arfan hafan. Faqaala lahum jarhan jedhe Abuu Jahal. Haadha amrun kuni amirii qudiya bilaylin eda halkan irratti mari'atamedha jedhe bar walgahii keessatti jedhe kun akkas jennaan gamaa gamanaa yaada kana jarri kaasnaan. Watashawwaruu fiihi amirii irratti kana irratti mari'atamteedha kun jedhe fiihi dubbii kana irratti. Ba'ada haadha makaani bootaa amma walgahii kana malee waan amma dura irratti qophaa'amteedha kun jedhe Abii Jahal. Akkasitti qabxiin lammaffaan fakaraja Nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni ba'e waman ma'ahu namni isaa waliin jiranullee min alhisaarii marfamarraa ni ba'an. Baada amma kathuu eega turanii fi shi'ibii golee sana keessa qariiba min thalaasi sanawaatin naannoo waggaa 3tti dhiyaatu eega achi keessa turanii. Laa yasilu kan hin geenye haala ta'een ilayhim gara jiraate shee'u wanti tokkollee min axxa'aami nyaata irraa. Illaa kufiyatun dhoksaatti malee dhokfamtee malee. Beela'anii hattaa akaluu amma nyaatanitti jarri. Waraqa shajari baala mukaa hamma jarri baala mukaa nyaatanutti jechuudha sababa islaamummaatiif jecha. Qabxiin arfaffaan wakaana rasuulul sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni ta'an qadi akbara ni ta'e ergamaan rabbii qadi akbara dhugaa kan odeesse sana yeroo walga'ittiin sun yeroo walga'iin taa'amee waraqaan sun diigamtu sanatti annal aradata rirmii qadi akalati sahiifata manaa maananee darge rirmii waraqattii sana nyaattee jirti jechuu ergamaa rabbii ummata isaatti hime. Falammaa nazzalatahaa Qureeshun yeruma Qureeshiin dhattee waraqaa sana liyumazziquuha Falammaa nazzalataa Qureeshin Qureeshii yeroo marattee waraqaa sana kaabaa keessa hidhattee gadi baaftu gadi buuftu liyumazziquu haa isii cicciruudhaaf akka waraqaan sun diigamu jarri kun akka marfamarraa ba'an walii galame mitiire liyumazziquu haa akka isii cicciranuudhaaf. Wajaduu haa isii ni argan kamaa akbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akkuma ergamaan rabbii jedhee rirmi nyaachuu isii argan. As'ilatun gaafiidha. Fi ayyi sanatin nuqidat sahiifatun waraqattiin waliigaltee sun waggaa meeqaffaa keessatti deebi'amtee diigamte. Kam makatan nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii hangam ture? Fil hisaari marfama keessa jechuun hangam marfame? Hal kaana sila ta'ee jira yasilu kan ga'u ilayhi gara isaatti shee'u wanti tokkollee mina xa'aami nyaatarra. Bimaadha akbara maal ime rasuulli qabla kuruujihi ituun ba'in duratti min alhisaari marfamarra. Alkulaasatu cuunfaadha fi sanati al-ashirati waggaa kurnaffaa keessatti nuqidati sahiifatu waraqaan ni diigamte jechuudha. Fakaraja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni ba'e min alhisaari marfamarra ba'da thalaasi sanawaati waggaa 3 booda jechuudha. Boqonnaan 30ffaan wafdu Najiraana jedha. Keessummaa Najiraan dubbanna. Najiraan jechuun kun baladun isiin biyya wayiiti bayna Makkata wal Yaman hedduu Makkaaf Yamanitti kan argamtu jechuudha. Kun qabxii 4 of jalaa qaba. Fistanatil ashirati waggaa 10ffaa keessatti nabiyyummaarra wafada alayhi rasuularra dhufe wafdun keessummaan min nasaaraa Najiraana nasaaraa warra Najiraan irraa akka ta'an. Balagahum jara ga'e jarri wanti jarri dhufaniif kabaruhu oduu rasuulaatu jara ga'e min muhaajiril habashati warra habashaatti godaanan irraa oduu rasuulaa dhaga'an. Wakaanuu jarri ni ta'ani ishiriina rajulan nama 20 turan. Faqara'a alayhim rasuulu rasuulli jara irratti qara'e alqur'aana qur'aana irratti qara'e. Fa'aamanuu kulluhum hundi isaaniitu namoonni 20 kun achumaan islaamaa fudhatan warri nasaaraa kun. Fawabbakahum jara sodaachise jara lole yeruma jara islaamaa fudhatan Abuu Jahal Abuu Jahal warra keessummoota Najiraan kana lole jechuudha. Alaa islaamihim islaamuu jaraalatti faqaala ni jedhe lahuu rasuulu lahuu Abuu Jahal lakum isiniif tahaadha maa antum alayhi faqaaluu ni jedhani warri Najiraan sun lahuu Abuu Jahaliin jedhan lakum isiniif tahaadha maa antum alayhi diiniin isin irra jirtan isiniif tahaadha walanaa nuyiifis tahaadha maktarnaahu wanti nuti filanne nuyiifis tahaadha wanti si galchu hin jiru jedhaniin. Taqriira irratti gadi dhufee maal jedha? Qaala lahum jaraan jedhe. Abu Jahaltu jedha. Maa ra'aynaa nuti waan agarre akkam jedha. Rakiban naggaadee a'amaqa gowwaa minkum isinirra nagarre kam naggaadee gowwaa akka keessanii. Arsalakum isin erganii qawmukum ummanni keessan ta'alamuuna isin akka isin beektanuuf kabara haazar rajuli oduu gurbaa kana. Fasaba'atuhum isin immoo